ilmaana bashoota wal fuudhanii walitti heerumanii yemmannaagar dhiqaa meeshaa nuun jedhanii Oromoo baay'inaa walitti qabanii tirmaa taasisanii laatanii turanii kana qofaa miti baay'ee nuti uffatu anni xaggaachoom jedhanii dubbatu Oromoon ajoofnaa kan saba keenyaa kun rabbitti mul'atu jedheen iyyi nuu gaafadhu rabbisitu nuu gaafataa eenyutti dhiphannaan eenyu ballifataa eenyu gogaa nyaannaan eenyu laaffifataa eenyu qullaa deemnaan eenyutu uffataa eenyu dunuunfannaan eenyu jabanataa jedhee seera kan kee kaa'uun beekaa bira kaa'uun seeraan buluu fi seeraan bulchuu fi taayitaaf guddinaa wal rakkisuu fi tokko ibidda ta'e tokko yaabaquu fi akkanaama dhibame gaafa kana namni kumni lama quba gurra kaate iyye jennaan bar innuma jeeqamne miira keessa galanii miira hamaa keessa galan miira hamtuu keessa galanii darajjiin tasgabbeessuu dadhabee akkana qofaa miti gaa isa bira dhaabbadhee moggaasaa danatee kana afaan mimmi'oosan sila jedhe bakka kaayyoo hundaa barreessee qubee oo kana shani beektaa Oromummaa barbaacha qubatti keessa achumatti si hambisa oo jedhaddee kanaanis yaa rabbi ana ta'itti laateettee qubatti keessa oo jedha ammas owwaannaadha tokko oo jedhee si waamnaan owwaatte jala si galtee maqaa keetti maqaa saba keetiiti ittiin boonta waan ta'eef owwaattaati yeroo owwaatte si hawwata yeroo si hawwate qubatti keessa kooti jettee achitti hafta. Moggaasaa danatee kan afaan mimmi'oo iddoo kaayyoo hundaa barreessee qubee funyuun nu xaxxaqaalee nu hidhee gaadi'oo tolfataa gorfataa uummata doodi'oo. Egaa waan akkasiiti uummanni iyyee tasgabbii dhabee achii ammas hidhaa lammaffaatu jira. Seennee ni dhabnee hin hidhamne. Booddee darajjii tolaa kuni laphee naa baate. Anumaaf sodaate nama baay'ee miidhame. Harka isaattis nama baay'ee miidhame jedhamee yaadama. Inninis immoo keessa immoo laphees namaaf baata. Itti jirti wanni itti jiraatti jirti. Garuu achi keessatti sabboonaa wayii natti fakkaata. Jaruma keessatti iyyuu sabboonaa wayii natti fakkaata namichi kuni. Raayyaa naan jedha. Duudhaaf jarjaraa jirtaa naan jedha. Kophaatti na baafatee ati duuf jarjaraa jirta. Utuu silaa haftee hawaasa kanaaf biyya uummata kee kanaaf waa buuftaa. Tu biyyi silaa haftee tu jarjaruu baatte uummata kee baatii sagalii dhameerammoo. Hidhaan kan koo heeraan hin baane heeraan akka namaa taaddisoo fudhadhee waraqaa eenyummaa isatu amma hawaasni ati kaleessa yeroo ati kaleessa akka sanatti uummata kakaaftu sana warri si arge si ajjeesuuf deemaa naan jedha. Baqachuuf jedhanii si rakkatu sirkutu hin duutaa manuma jedhe kunoo nama meeqa tasitti hafe. Dabballee ta'e natti himee kana. Anillee hadhareef hin dubbadha kunoo. Adagawa hawaasnis du'eera darajjeen sunis nan dhagaye garuu duusa. Sana booddee darajjee tolaa qarshii 165 fi birdi libsii tokkoo fi uffata isaa ani isa xiqqaa kana inni immoo uffata inni dheeraa tokko uffata isaa naa kenne kanaan galii naan jedhe. Innaan lakki ani uffata faatikii kaniin waraana keessaa ittiin dhufee qaba suman uffadhee galaan jedhe. Taaddisoo waraqata dafee fuudhee chaappaatti dha'ee kan isaa kiisiidhaa fuudhee qarshii 165 naa kenne akka gootu yoo turte si ajjeesti. Abbaan ajjeesu kanaan hin beekum isumaan waan diinan jedhaa jira waan ta'eef. Heeraan ala na baasee mana hidhaa keessaa achi ka'ee ijoollee Oromoo lama waraana kan turte. Waraana dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo kan turte ijoollee lama hidhannoo wajjinii naa kenne. Geessaati baabura Dirredawaa geessaa yaabbachiisaa kottaa jedhe. Naalaatee hagalatoomu du'aan isaallee. Tattaaffii akka inni naambisuudha tattaaffii godhaa jiru bareeraan. Asirratti goobanaa amansiisaa kan jedhamu kan amma ijoollee amboo gudarii ijoollee gudarii seenaa kan koo baay'ee akka gaariitti beeka. Goobanaa amansiisaa kun gaafan dhukkubsadhee na baadhatee haakimina geessaa gaafan loltuu dhallee loltuu dhiira jabduu siiti garuu lubbuudhaan jiran dhaqee erga dheeraan bootti. Ammayyuu. Eeyyee. Dhiira jabduu siiti. Goobanaa amansiisaa jedhama diimaa dheeraadha gaafa sana lola kana girnoof dhukaasa mucaa bareedaa tokko. Ani ndua jedhee laphee baadhaa fi ture kan kooliise anu fi kooti mukarra taa'ee fa'i lola. Akkasii galatoom. Ajaa'iba seenani gabaabaa seenetti ranuutu qaa'ennee qabatee nuun deeme. Sayyuummoo ammayyuu waan walakkaa geenyinsa. Wayyoo haadha ko. Innum. Baay'ee ulfaadha. Achirraa artii irratti yeroo as dhufte waa'ee artiitti na gaafatte haasaa taasaa tuule malee sana booddee dhufeetanii gaa. Eenyu ciisaree mana hidhaatii gaafan bahee dhufu
hawwisoo adda bilisummaa hawwisoo maccaaf tuulamaa elfinesh qannoo zariyuun wadaajoo fa'a daagii mokonnin fa'a Umar Suleemaanii wajjin dhayne hawwisoon kun dhaabate gadaa baandii yeroo san dhaabatee jira nuti waan baay'enneef hawwisoo obbo Abdii Gimbii Tasfaayee dheeressaa gaazexessaa Tasfaayee dheeressaa urjii gaazexaa illee keessaan qaba sheerii urjii gaazexaa sun gad dhaabbate urjii gaazexaa sana gad dhaabbanni achi keessatti hawwisoo bilisummaa jennee ijaarree achi keessatti gaa innan booddee bareechee of argadhe artiin na keessatti uumamu achi keessatti argadhe jechuudha. Baay'ee kan na leenjise Abdii Qopheetii fi Aadamaaruun baay'ee leenjisuu keessatti na wajjin ofuma birana jiraachisanii akkam bakka biraan deemu. Eessatti immoo isaan? Magaalaa Finfinnee wajjin jiraanna mana kireeffannee gubbaa olii sana mana xiqqishaa tokko kibilii tokko kireeffannee. Uufamaa walirraa bartuu wal barsiiftu. Halqa Abdii Qophee irra fu Abdii Qophee dhimma Oromootiif jecha irra fu. Irrimni isan qabu. Utuu nyaatee yaaran galfatiin du'ee bade Abdii Qopheen utuu takkaa takkitii jiraatee hin beeku akka namaa uffannaa uffatee hin beeku namni isan beeku inni garuu nama beeka. Uummata kanaaf inni nama dadarii soqaadha naannoon isaanii. Abdii Mahammad jedhama Abdii Qopheetti beekama maqaa barreessaa yaanatu dhiisee fi malee waan inni barreesse keessaa baay'ee fakkeenyaaf namni dhugaadhaa kamii kan jedhee ani intini jedhu sana isa kan barreesse na leenjisee ritimii kanan beeku hunda sana na leenjisee halkan kana na raffisu uleedhaan faana reeba gadi ba'uu natti hin dhiisu na tiksa akkan egeree waa wayii fudhadhee sarkaan fadhu gochuudha baay'ee na wajjin taa'ee Aadamaaruun sa'aatii manaasaas na leenjisuu keessatti baay'ee na wajjin taa'anii akkasumas qabsaa'aa waraana bilisummaa Oromoo keessa jiru Suutee Baarentoo Usmaayyoo Muusaa nuti gaagaree tokko gaalaa kun. Baay'ee waan bareeda bu'uurri keessan kalee bu'aa fidee jiraadha. Ulfaadhaa isiniin jenna nullee. Mala akkasiisan keessa dabartanii as kalooftanii dhuftan kaasetti qabdu wallee. Manzumaa muka wallee lameen qabaanitti fakkaata. Lama guutuumu. Kaanii hundi isaatu gaa karuma hawaasaa kanatti gannaannaa meeshoo muuziqaa jala jiraafe maleetu jala jiraachuu baatee fa'aa waan dhorkamaa natti hin fakkaatu walaloo kan akkan beektota islaamaa gaafadhe kaasettii CD kan islaamaa afaan oromootiin CD 31 qaba akkasi. Sa manzumaa yookiin nashidaa inni kana. Eeyyee. 31. Sanuu dheeraa. Dheeraadha. Hundisaa bakka meeshaa hundisaa sagaleedhaan kan bargoota. Mata marraa jettu waan amma na dheeratu kan amma. Nan barreessa baay'een barreessa. Isaayyuu shantuuleen tokko keessaa fuudha.